Yeroo wal bira jiran waan adda ba'an namatti hin fakkaatu. Silas warqeen harkaa qaban akka dhagaachaatti lakkaa'amaa jedhu mitiire? Eeyyeen seenaa wayii na yaaddachiifteeyyu. Seenaa akkamii? Gurbaa tokkotu jaalallee isaa baay'ee Wayyoo abbaan dhufe kaa. Intaloo maal asii gootaa? Mana namaan gaafachaa jira. Eeyyeen mana namaa na gaafachaa jira. Mana eenyu? Kan abbaa caalaan naan jedheeme. Ahaa, fira isaaniiti. Kottu maarree siin geessa manni abbaa caalaa asuma. Abbaa caalaan jenne abbaa caalchisaa caalii caaluman jedhe. Ahaa, kan eenyuti ree? Kan abbaa caalaa caalchisaan jedheem. Ahaa, akkas jettee. Caalchisaa. Caalumaa eessa kun immoo maqumti akkana jedhamu naannoo kana hin jiraa? Garuu naannuma kana naan jedhan. Lakki ilma koo maqaa akkanaan beeku ani. Gal intalaati. Tole. Eessa dhaqxattaa mana achiini? Ahaa, asiini. Abbaan gala amma dafiiti. Nagaan turaa deemuu naaf wayya. Siif wayyaa deemi. Ookoo obsii koo. Mee xiqqoo gattaa'imee ija keessan si ilaalaa akka ajaa'ibaa. Taa'een jira sitti mul'atu malee. Moo suura kootiin jechaa jirtaa? Kennu. Maalin godhe immoo? Yoomin fixeree afaan irratti na kutteem. Suura koo laalaa sirbuurraa anuma laalaa sirbuu wayya jedheen himu. Nan balleessee? Eeyyee ni balleessite. Isayyuu na gaafattaayi? Eenyuun gaafadharee? Akka balleessite beektee maal adabamuun qabaa jechuu qabda turte. Tole ammas hin barfanneem. Maal ajajamu? Aaddee Obsee keenya. Aaddee! Akkasii kennu. Anaan aaddee jettee? Tole immoo. Maqaa kabajaatiin si waame bar. Hin barbaadu. Nan barbaadduu? An siin yoomin jedhe maaf akkasitti na waamtan jedhe malee. Tole amma siif hin adabamu. Dhiisi boo. Hin adabamuyyuu. Maaliif? Nan dhufa naan jettee manaa na baastee sa'aatii meeqan kophaa koo taa'ee si eegaa jira miti? Kophaayi? Silaa hoo eenyu waliin teessee na eeguu barbaadde natti mika. Mucaan kun fakkaatu kophaa isaa taa'urra osoo lafee cinaacha isaa wajjin jiraate baay'ee bareeda ture. Ishee waliin teessee na eeguufi? Osoo argamte eeyyee. Hanga ati dhuftutti barbaadee si eeguyi? Maal gochuuf? Achumaa wal sin barsiisa kaa. Amma daftee hin dhuftuu? Hin dhufuyyu lafee cinaacha kee waliin turi. Hanga isheen dhuftutti koottu kaa. Hello. Cufattee? Akka waan banjii gama'ee yaada jaalalaan nama'ee abdii koo jireenya boru kan kagee uumameen jiru. Biyyarraa ba'ee baqadhee suuraa kee duwwaa qabadhee waqa jaalalaa kanaan galaa jaalala. Bultee boruun dhuftuure? Hin ariifatteem. Oo kennuu koo dhiifama amma nagaa naan hin jettuu? Sirumayyuu sin dubbisuun tureyyuu. Maaliin godhe immoo? Dursa maal naan jettee turte? Inni dura malee amma areebsi koo. Ani kanan jedhu. Ati kan jettu. Al tokko ija kee junuuffadhu mee. Maaliif? Barbaadeen kaa gaaffii akkasii maaliif barbaachise? Of kennu na rifachiisuuf miti. Yeroo biraa wayya amma adarba. Maal jechuudha kun immoo? Uf junuuffadhuun jedheem. Dirqamaayi. Eeyyee junuuffadhu kaabsii koo. Tole. Kunoo. Akkan ilaalle immoo. Tole hin ilaalu dafi kaa. Hin ariifatiin kaa. Kennuu banachuuf hin deemaan. Afachu kaa xiqqoo na eegi. Maal inni kun hundi? Afachuu sagalee maaliin dhaga'aa jira? Sagalee homaatu hin dhageenye. Amma badhadhu kunoo. Maal inni? Lamaan keessaa tokko filadhu. Dunuunfadhees filadhees ni ta'a? Maal akkanumatti onaa kennite? Maal akka ta'e garuu barteettaa? Hin barre. Kanaafuu dafii filadhu kaa. Kana filadhu moo kana filadhu? Kana filadhu? Dafi kaa. Nan muddin kaa? Tole kana. Isa filatte? Kan dhumaati? Akkanatti nan sodaachisiin kaa? Sin sodaachifneem. Sii ta'eeraa garuu. Lakkii kan biraatti jijjiirradhu. Homaa kanuma. Tole. Yaa yes! Anillee si dogoggorsuudhaaf yaadeen ture. Anaaf chokoleetii moo kennu? Amma waa dabbiin kun irraan ka'u? Sirraa ka'ee jira. Kanarra bilisaa naan jedhi kaa. Eeyyee guddaa galatoomi kennuu koo. Rakkoo hin qabu. Inni dursa ati gammadduu ta'uudha. Gaaffii maal qaba ree? Eeyyee sirriitti gammaduudha. Garuu akkamitti yaaddee kana? Akkuma ati anaaf waan gaarii yaadaa turtetti kaa. Ani immoo maalan siif godhe? Waan baay'eedha malee. Dirqama waan ati naaf goote gaarummaa kee haasa'uudhaaf ati na biraa deemuu qabda? Tole kennu koo. Wal gammachiisuun silayyuu osoo lubbuun jirruuti. Eeyyee garuu yeroo wal bira jiran waan adda ba'an namatti hin fakkaatu. Silas warqeen harkaa qaban akka dhagaachaatti lakkaa'ama jedhu mitiiree? Eeyyeen seenaa wayii na yaaddachiifteeyyu. Seenaa akkamii? Gurbaa tokkotu jaalallee isaa baay'ee wal jaalatan waliin kaaffee tokkotti wal arguudhaaf wal beellaman. Wal arganiis jaalallee ishee kun isheedhaaf kennaa guuggamaa tokko kenne. Isheenis kennaa sana bantee yeroo ilaaltu ashaangulliitiidha. Isheen garuu baay'ee aaruudhaan ashaangulliitii sana darbattee gatte. Innis xiqqoo aaruudhaan garuu suuta jedhee maaliif darbattee gatte jedhee gaafateen. Isheenis baay'ee aartee kennaa ati naaf laatte hin jaalanneen ture jetteen. Yeroo sana gurbaanis aareetu ashaangulliitii ishiin darbattee gatte sana lafaa kaasee ishee dhiisee deeme. Garuu deemee osoo hin fagaatiin battala daandii qaxxaamuruuf jedhutti balaa konkolaataan lubbuun isaa darbe. Guyyaa awwaalcha isaas intalittiin ashaangulliiticha baattee boossi ture. Osuma boossuu hiriyyaa ishee sababa ashaangulliitii sanaa dhabuu ishee gaafa yaaddattu ashaangulliiticha miira aariitii walitti qabdee yeroo miciliqsitu ashaangulliitittiin sagalee natti heerumuu dandeessaa jedhu dhaggeessifte. Intalittiinis of to'achuu dadhabdee lafa dhoofte. Ashaangulliitichas gaafa darbattu qubeellaa lamaa fi barreeffama xiqqoo tokkotu keessaa bu'e. Barreeffamichis akkas jedha. Jireenyi waan harka kee keessa jiru erga sirraa fudhatte deebitee hawwuun dura yoomillee taanaan waan of harkaa qabdu jaaladhu jedha ture. Oo, seenaa baay'ee garaa nama nyaatudha. Maal ta'a osoo kennaa isaa sana gammachuudhaan fudhattee jirti ta'e. Harkuma isheen miidhama hin fayyine dhibee bara baraa ofirratti labsiteem. Gaafa waan hunduu nu bira jiru waan nu dhiisee deemu nutti hin fakkaatu. Eeyyee, garuu Waaqayyo waan hamaa akkasii kana nu haa oolchu. Ameen. Amma hin nyaattuu ree? Yoon manatti galee nyaadha. Na jalaa nyaachuuf miti? Gaafa jettu kophaa kee nyaachuuf hiree na dhiiftee? Eeyyee kaa maaltu tokko qofa biti kottu siin jedhe. Guyyaa biraa garuu hin argattu. Ni ilaalla maarree. Uff amma haa deemu. Asuma taa'aan oola moo asitti marguuf hin jiraamu. Tole ka'i. Dheebuu jaalalaa. Dheebuu jaalalaa. Dheebuu jaalalaa. Ahaa as teessai afachu.